إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، بلينا آخر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من تعرفون هذه اللغة، لغة الأورومية، وبلينا آخر قلبي الديبسة تقصى. موضوعنا باب ما جاء في فضل الحج المبرور. Hajjii mabruura taate, qeebalamtuu taate, fadlii isiin qabdu dubbatuu keessatti kaayamaadha jedhu. قال الله تعالى، ربنا التهي: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Akkana jedha Rabbiin keenya: الحج أشهر معلومات. Hajjiin baatowwan beekamtuu taate jecha. Baatowwan beekamtuu taate eessarraa jammaramte? Shawwaal irraa jawwaramte jecha baatiin hajjiidha. Eegana Zulqicdaa, eeganaa gartee 13 baatii Zulhijjaa أو 10 Zulhijjaa, baatii 2 fi guyyaa 13 adadni gartee qadriin gartee hajjiin itti jammaramtee itti dhumtu, obboleeyyan akkanaa. الحج hajjiin أشهر معلومات, baatowwan beekamtuu taate. فمن فرض فيهن الحج, namni fardiin isarra godhamte hajjiin, فلا رفث jedhe Rabbiin. Jimaa'ii godhuun hin jiru dubartittii damuun jecha eegal hajjii hidhate. ولا فسوق, dilii dalaguunis hin jiru jecha. Fusuuqa jechaan الخروج من طاعة الله, taa'aa Rabbiirraa ba'anii macasiyaa dalaguun hin jiru egaa hajjitti seenanii. ولا جدال, jidaallilleen hin jiru jecha. Rafatni jarti miti damu, fusuunni xaa'aa Rabbiirraa ba'anii macasiyaa dalagu hin jiru. Kun hundinuu egaa hajjitti seenanii, obboleeyyan akram. ولا جدال malee waliin mormuun hin jiru jecha hajjii keessatti egaa hajjii hidhatanii. Egaa baatiin hajjii seentee hajjii hidhatte waliin mormuun hin jiru. Waliin hin morminaa jedhu obboleeyyan akram. في الحج, hajjii keessatti jecha. وما تفعلوا من خير, waan isin dalaytan, يا حجاج بيت الله الحرام، من خير, خير irraa waan isin dalaytan, يعلمه الله, Rabbiin ni beekaa. Ka khayrii dalage sawaaba isaaf kennaa. Ka sharrii dalage jazaa isaa galcha jechuu, obboleeyyan akhiraa, waan inni dalage sanii. وتزودوا, sinqeeffadhaa. Akkanumatti hajji goone jettanii yaa'ina, nama kadhatuun isin jiru hajji keessatti. Hajji goone jedhanii nama kadhatuun isin jiru. وتزودوا, sinqeeffadhaa. فإن خير الزاد التقوى jaa Rabbiin. Irra caalaan gartee sinqiidhaa sodaa Rabbiiti jechuudha. Sodaa Rabbii jechuun maal? Waa waajiba Rabbiin sirriitti godhe dalaytee waan Rabbiin irraa si dhowwe irraa dhowwamu. Dhiisi waan kana hoggaa je dhiisu. Dalage hoggaa je dalagu. Kana gartee irra taqwaa jechuun, obboleeyyan. واتقون, na sodaadhaa, يا أولي الألباب jedha. Yaa warra aqlii qabdan na sodaadhaa jedha Rabbiin gizma hundaa'u. Khusuusan maalayyaa fi hajjii keessatti, obboleeyyan akaraadha. Sodaan Rabbii waan Rabbiin haraam godhe hundaa irraa fagaatu. Waan Rabbiin itti si ajajee dalage jee waajiba sirratti godhe dalagu. Na sodaadhaa jedha Rabbiin bakka hundatti. يا أولي الألباب, yaa warra aqlii qabdan jechuudha. Yaa warra aqlii qabu, aqlii akhiraa abbaan aqlii dunyaa hamtii miti. Na sodaadhaa jedha Rabbiin, hamtu irraa fagaadhaa, waajiba Rabbiin inni irratti waajiba godhe dalagaa jedha Rabbiin, obboleeyyan. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كين نقافة، أي الأعمال أفضل؟ دلقا تم ترجالا، دلقا عبادة أجت، دلقا دنياتي بتبه، دلقا هقاجا، دلقا أقرب ملك إذا تعالى دلقا مالي. قال نجي رسول ربي: إيمان بالله. Wanni gartee ibaadan godhu kun hedduudha. Awwalli iimaana, Rabbitti amanu. إيمان بالله ورسوله، ee تصديق بالله، wahdaaniyyummaa Rabbi dhugoomsu, ergaa rasuula Rabbiillee dhugoomsuu jechuu. وقيل ni eegana ammallee ثم ماذا jedhaniin. Eeganaa yoo jedhaniin, eega iimaanati. قال: جهاد في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti jihaada godhu. Darajaa lammeessaa qatii beeku. Jihaadun, jihaada godhu في سبيل الله. ثم ماذا؟ Eeganaa yoo. قال: الحج مبرور jeessa. Eeganaa gartee irra caalan ibaadaadha hajjii qeebalamtuu taate jechuudha. Hajjii qeebalamtuu taate jetarra caaltu eegana dalagaalarra. Rabbi hajjaa mabruur Rabbi nu haa qaqqabsiisu. Warra dhufinellee Rabbi isin haa fidu. Yaa obboleeyyan akkalaa ni jal'anii dhuftan بإذن الله تعالى. Haya, رواه البخاري، Imaam Bukhaarii fi Muslimii fi Nasaa'i odeesse jechuudha. Imaamu Ahmad. وكذلك عن عبد الله بن خبشي الخنسعي يسرع وديفمي خثعمي عند النسائي برد حديث عن الناس وديسي. عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين، عائشة را وديفمي أم مؤمن توتا، هذا مؤمن توتا جتا، عائشة نموني بيت والرسول ربي عليه الصلاة والسلام، أنها قالت، نجت عائشة: يا رسول الله، يا إرجا ربي، نرى الجهاد أفضل العمل جتين. نقرأ إقرتي جهاد نكون إذا تعالى دلقا عباداته نقرأ، أفلا نجاهد جتين؟ سرت جهادا كونه دبتين جتين. رسول ربي قافت عليه الصلاة والسلام. قال: لا، جني رسول ربي، جهادا قوت جنين دبتين، لكنها تو أفضل الجهاد حج مبرور. إذا تعالى الجهاد حجي قبلمتو تاتي. Dubartiin hajjiin gooti jecha. Akkuma dhiirti gootutti dubartiin gooti jecha. Waliyyan akra. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، نبي خين دغاي ابا هريره رضي الله عنه بكما ابا هريره نموني بيته، يقول خجو: من حج لله، نمني حجي لربي، فلا يرفث ولا يفسق. يرفث jechuun ka jimaa'iin godhin jecha. Egaa hajjii godheedhate warra ufitti jimaa'iin kan godhin jecha. Dhakaa waan jimaa'ii dura dubartii wajjin tattaphatu, dubartii dhungatu, egaa hajjii hidhatan kun hundinuu jiru. Aya akkana jedhan duuba Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم: namni kun hoggaa hajjitti seene rafasan dalagu jecha. Jimaa'ii dubartitti ida'amu egaa hidhate. Haya, hin dhungatu, harkan fuudhu, waan jimaa'ii namatti kaasuu hin dalagu jechuu obboleeyyan. Waaya namni gartee jimaa'iin godhin jee Rasuul Rabbi. من حج، namni hajjii godhe، لله، Rabbumaa kariyaa asumaan keessa hin jirre، فلا يرفث، ka gartee jimaa'iin godhin، ولم يفسق، ka macasiyaa hin dalagin، رجع، ni deebi'a، كيوم ولدته أمه jaa Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Akka gartee guyyaa haati isa dhalte, guyyaa haati dhalte san takka haati dhiyeesse hin jiru. Warti macaasi wani dalaguun, dilii dalaguun hin jiru obboleeyyan akkanaadha. Namni sun dilii qabu, namni haati isa deesse, guyyaa haati deesse dilii takkan qabu, akkas tahaa, akkas ta'ee gala jecha. Gartee namni gartee hajjii tana godhe khalifa jimaa'in dalagin hajjii keessatti, ka maasiyaan dalagin، رجع، ni deebi'a. Kayoomi waladatuu ummuhu, akka guyyaa haati isa dhaltetti deebi'a jedha. Rawaahu al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadiisa kana jara kanaa odeesse obboleeyyan aku. Barakallahu fiikum. An Ibn Abbas radiyallahu anhu radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasuulli Rabbii ni je'an, limra'atin intala takkaan ni je'an, minal ansaari, ansaara irraa ka taate, ansaara hoggaa je'an warra madiinaadhati. Sammaahaa ibnu Abbaas, maqaa ishii dhahe je'e Abdallah ibnu Abbaas. Fanasiitu ismahaa je'e namtichi irraatti Abdallah irraa hadiisa fuudhe kun maqaa ishii ni irraanfadhe je'e. Maa mana'aki jedhaniin Rasuulli Rabbii an tahujjii ma'ana. Maaltu si dhoowwee jedhaniin Rasuulli Rabbii hajjii nu wajjin godhurraa. Qaalat ni jette lam yakun lanaa nuuf hin taane jette illaa naadihaani gaala lama ka gartee isaan bishaan gartee baafannu eela keessa. San malee gartee hin qabnu. Fahajja abuu waladihaa, hajjii nu godhe abbaan ilma isiidhaa, wabnuhaa ilmi isilleen alaa naadihin, naadiha gaalarratti jecha gaala bishaaniin baafatan kana. Wataraka lanaa naadihan akkana jetteen. Nuuf dhiisee gaala tokko qofa nuu dhiisee nandihu alayhi ka isarratti bishaan baafannu eela. Qaala ni je'ee Rasuulli Rabbi fa'idaa jaa'a ramadaanu baatiin ramadaanaa hoggaa dhufte fa'atamirii jedhaniin umraa godhii jedhaniin yoo amma hajjii godhuun siin hin mijjaa'in fa'inna umratan fiihi ta'dilu hajjatan Umraan Ramadaana keessa taate hajjitti qixxaattee jedha Rasuulli Rabbi. Sawaaba akkasii argate jecha. Namni Ramadaana keessa hajjii godhe sawaaba akka agartee nama hajjii godhee argata. Rawaahu Muslim wan Nasai. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي نجي العمرة إلى العمرة كفارة لما بينها Rakkana jedhan Rasuulli Rabbii. Al-umratu umraan gara hamma umraa ta'anitti kaffaaratun limaa beeynahuma ni sattarti zambii namarraa waan jidduu isaan lamaanii jiru jechuudha. Waan jidduu isaan lamaanii jiru hoggaa umraa tana gootee hamma umraa ta'anitti ni sattarti jidduu waan jidduu isaanii. Walhajjul mabruuru hajjiin qeebalamtuu taate laysa lahu jazaa'un jazaan isaan jiru illa jannata jannata malee. Hajjiin qeebalamtuu taate Rabbi nu haa waffaqu qabe hajjii qeebalamtuu. Allahumma waffiqnaa yaa Rabbi. Obboleeyyan keenya warra gartee hajjiif deemu hundaa'u hajjii mabruura Rabbi nu haa qeebalu. Rawaahul Bukhaari. An Abi Hureyrata radiyallahu anhu Abaa Hureyra irraa odeeffamee Rabbi irraa haa jaalatu. Qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam Rasuuli Rabbii ni je'e wafdullaahi thalaatatun jan keessummaan Rabbii waa sadii jan takkaa'u nama sadii jan keessummaan Rabbii nama sadii jan. Al-Ghaazii warra gartee jihaada godhu, wal-haajju warra hajjii godhu, wal-mu'tamir nama umraa godhu jedha. Sadeen kan jedhan keessummaan Rabbi. Jarri sadeen kun ka jihaada godhus, ka hajjii bayes, ka umraa bayes gartee keessummaa Rabbiiti jecha. Keessummaa Rabbii duuba maaltu Rabbi irra jira kan guddisuu qaban nama keessummaa namatti dhufe ilmi namaatu itti qalee nyaachisee akkasitti guddisaa Rabbal Izzaan maal ayyaa obboleeyyan. Rawaahu Nasaa'i Imaamu Nasaa'i hadiisa kana odeesse obboleeyyan akhiraa baarakallahu fiikum alaykum bitaa'atillah alaykum an tahujja beeyta Allahi al-haraam warri Rabbiin maallaqa isaaf kenne ka duniyaa isatti kenne beeytii Rabbii akka hajjii gootan amata eeguu fi kaan addaan hin baafanne obboleeyyan akhiraa. عن أبي عن عبد الرحمن بن بيربوع رضي الله عنه عن أبي بكر الصديق أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل نقافة برسول ربي أي الحج أفضل Hajji irraa kamtu irra caala? Ta dalagaa akkam qabdutu irra caala jechu. Qaala al-ajju wa-thajju jedhanii Rasuulli Rabbi sallallahu irra caalan hajjiidha. Ajjii fi thajji. Hajji jechuun raf'u sawti bitalbiya. Hoggaa hajjii godhan Rabbi isinii haa fedhu talbiyaadhaan sawtii ol fudhu. Labbeeyk Allaahumma labbeeyk, labbeeyk laa shariika laka labbeeyk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika lak. Allahumma ballighna ya rabbal alamin. Allahumma waffiqna. Akkana jedhanii ol fuudhu. Wasajji jechuun dhiiga gad naqu, qalu, hoggaa gartee hajjiidhaa san re'ee meeqaatam, gaalli, horiin hundi asitti qalama obboleeyyan akram. Irra caalan hajjii kana. Asajju seylaanu dimaa'il hadyi wal adaahi. Yaa'uudha dhiigni gartee hadyiitii fi ka udhiyyaadha. Akkana jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Warra akkasitti hajjii godhu Rabbi nu haa godhu. An Sahli bin Sa'd radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجان ما من مسلم مسلم الراهن تاني يلبي قتل بيا قدو لبيك اللهم لبيك قجو إلا لبى tasbiyaa godhu malee hin taane an yamiinihi je mirga isaatti talbiyaa godhu malee aw an shimaalihi bitaa isaatti ha talbiyaa godhu malee hin taane labbeeka jedhan maarree min hajarin dhagarra aw shajarin mukarra aw majarin gartee mallee gartee dhagaadharraa jechu kun hundinuu Talbiyaa wajjin godha jechuu waggaa ati labbeek Allaahumma labbeek muyninis hajarrinis shajarrinis madarrinis hundinuu si wajjin talbiyaa godha jechuudha. Ati hin beektu malee hattaa tanqaxi'a al-ardu min haahunaa wa haahunaa. Hamma aduu dachiin tun ciccittutti jecha gartee talbiyaa kana akkam nuti talbiyaa goon muyninis nu wajji talbiyaa godha. Dhagaanis nu wajji talbiyaa godhe. Akkuma kana duuba min haa hunaa wa haa hunaa hinaa jihaa kanaa fi jihaa kana warri si dhagaye hundinuu si wajjin talbiyaa godha yaa gabricha Rabbii yaa gabrittii Rabbii. Jabaadhaa dhaqqabadhaa. An ibnu Abbaas radiyallahu anhuma qaala kaana ahlul yaman warri yaman tahan Yahujjuuna ka hajjii godhan, walaa yatazawwaduuna ka hin sinqeeffatan jedhe. Wayaquuluuna nahnu almutawakkiluuna nuti gartee Rabbi irratti hirkatu jedhaniiti akkanumatti ka sinqeeffanne yaa'anii. Fa'idaa qadimuu makkata hoggaa makka dhufan waa takka fi dhaban fixatan sa'alu naasa nama kadhatanii jedhe. Hoggaa tana Rabbiin fa'anzala Allahu ta'aalaa Rabbiin ol ta'e buuse watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwaa jedhe. Sinqeeffadhaa jedhe Rabbiin irra caalan sinqiidha attaqwaa jedhe. Ammoo irra caalaan gartee sinqiidha taqwaa Rabbii sodaa Rabbiiti. Sinqeeffadhaa deemtanii nama hin kadhatinaa namni hajjii dhuftan sinqeeffadhaa akka gaariitti sinqii fudhadhaati deemaa jecha. Baarakallahu fikum. Rawaahu al-Bukhaari hadiisni sahiha Imaamu al-Bukhaari odeesse. Alaykum yaa ikhwaani an tajtahidu wa an adriku dhaqqabuun jabaatuun hajjii tan isin irratti haa jiraatu. Warra hajjii dhufes Rabbi irraa haa qeebalu. Obboleeyyan keenya hajjii gona jee biyya hundarraa kartitti yaa'u kana Rabbiin isaan haa tisu obboleeyyan akhiraa. Rabbiin gartee warra nagaan hajjii godhatee nagaan galu Rabbi nu haa godhu. Isinii warri tanan guran godhin warri hafe akka agartee amata dhufu yoo barana dhaqqabattan dhaqqabattan yoo hin dhaqqabatin akka amata dhuftan takkaa umraa akka dhuftan niyyadhaa. Horii wali qabdanii bira kaan homaa isinitti hin gootu. Horiin kun ganaa azaaba isinitti ta'uu ta'a. Horiin zakaa irraa hin baafne, ka hajjiin hin goone, ka umraan hin goone, waluma qabdee baankii irratti yaratu duniyaa tana keessatti illee badee Aakhiratti duuba odoo itti hin fayyadamne gara aakhiraa deemtee azaaba sitti ta'u ta'a horiin kun. Yaa gabricha Rabbi yaa gabrittii Rabbi. Alaykum an tahujjuu beeytillaah beeytii Rabbi akka hajjii gootan isinii dhaamne if dhaqqabaa. Odoo ruuhin isin keessa jirtuu if dhaqqabaa. Booda namni hajjii isin irraa godhu hin jiru. Horii keessan gartee warri dhaalu irratti wal ga'ee wal addaan hirata. Ati gartee azaaba sitti taha qabriidhatti guyyaa qiyaamaa azaaba sitti taha horiin kun ka hajjiin hin goone ka zakaa irraa hin baafne yaa gabricha Rabbii yaa gabrittii Rabbii. Wama'a dhaalika kanumaa wajjin ammallee sadaqaa heddummeessaa. Sadaqaa heddummeessaa, sadaqaa sunnaadhaa. Namni waa qabdan, ka hajjii dhaquu hin dandeenyellee, sadaqaa heddummeessaa. Masaakiina sadaqadhaa. Eytaama sadaqadhaa. Xullaaba ilmirra sadaqadhaa. Rakkataa rakkoo baasaa. Wal bira dhaabbadhaa. Rahima keessan maxxanfadhaa. Wal jaaladhaa. Wal jaalalaa wajjin jiraadhaa. Baarakallahu fiikum. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.